kan midhaaguuf filatamu. Namni qabeessi tokko fagoo taa'ee ijoollee isaa dubartoota 3 wajjin jiraata ture. Isheen sadaffaan obboleettii isaan lamaan irraa midhaagduu kan caaltuu fi baay'ee bareedduu turte. Kanaaf namoonni baay'een maqaa ishee bareedduu jedhaa yaamu. Karaa biraatiin obboleettiin ishee tokko nama hinaaftuu turte. Isheen bareedduun yeroo baay'ee waa'ee nama mootii tokko yaaddi turte. Akka itti yaadduttis guyyaa tokko nama mootii ta'etti heerumuu iddoo bareedaa fi jaalatamaa akka jiraattu yaaddi turte. Isheen bareedduun akka yaaddetti ta'eef jiruun bareedaa jiraataa turte. Guyyaa tokko akka carraa ta'ee yaaddoon ishee jijjiirame. Bubbee irraan ka'ee galaanni raafamee waan qabattu dhabde. Wanti hunduu dhumee jira. Nuti hiyyeessa taane jechuudha. Abbaa, hin yaadda'in. Wanti hundinuu hin jijjiirama. Ati abbaa koo qofadha. Ani ammoo abbaa koo ta'uu keetiin baay'ee gammade. Abbaan isaanii hiyyummaa irraan kan ka'e namoonni isaaf hojjetan hundinuu dhiisanii deeman. Obboleewwan isaan lamaan hiyyummaan akkamitti jiraanna jedhanii deddeebanii yaaduu turan. Isheen bareedduun yeroo baay'ee gammachuun abbaa koo haa deebi'u jedhaa Waaqa kadhatti. Guyyaa tokko abbaan isaanii oduu tokko dhaga'e bidiruun tokko akka dhufu. Ijoollee, arra oduu gammachuu isiniif qaba. Bidiruu koo tokko dhufaa jira. Ammaan booda hiyyummaan hafuuf ta'a. Waan isiniif godhu barbaadaa natti himaa. Ani uffata haaraan barbaada. Warqeen barbaada. Mucaa koo akka maal sii godhu barbaaddaa? Wanti ani barbaadu ati manatti galuu qofadha. Jaalatamtuu, mucaa koo waan barbaaddu na gaafadhu. Abaaboo bareedaa tokko naa fidi. Mucaa koo siifan fida. Daldalaan kun gammachuudhaan gara bidiruu isaa deemee yeroo achi gahu bidiruu isaa kophaa dhaabbatee argate. Hojjettoonni isaas waan bidiruu keessa jiru hundumaa fudhatanii sokkan. Daldalaan kunis keessi isaa cabee gara mana isaa deebi'uu jalqabe. Waan irraa fudhatame baay'ee yaaduu isaatiin bosona keessatti kufee of arge. Cabbii akka galaana fakkaatu roobaa ture. Kana irraa kan ka'e fardi isaa cabbii sana keessa deemuu waan hin dandeenyeef boqataa ture. Fagootti ifaa tokko argee gara ifaa sanaatti deemuu jalqabe. Innis iddoo baay'ee bareedduu ture. Achis yeroo gahe balbala baay'ee bareedaa fi warqee irraa hojjetame banameef. Mucaan burtukaana keessatti deemsa isaa jalqabe. Cabbiin tokko illee hin mul'atu ture. Haala kanaan baay'ee ajaa'ibsiifata ture. Iddoon kun baay'ee bareedaadha. Gara mana mootii deemee mootichaan arguu barbaada. Daldalaan kun daldalaa guddaa kana darbee deeme. Iddoo sana namoonni socho'an eenyu akka ta'e baruu yeroo dheeraa eegee nama tokkollee arguu hin dandeenye ture. Hello! Naannaa kana namni hin jiraa? Hello! Teessuma nyaataa irratti keekii fi fuduraaf muduraa arge. Nyaata kana nyaachuutu narra jira. Erga nyaadhees booda namoota na keessummeessan galateeffadha. Nyaata nyaachuufis yeroo dheeraa hin fudhanne ture. Kan isaaf gahaa ta'e erga nyaatee booda gamoo tokkoffaa irratti yeroo bahu kutaa qulqulluu tokko siree isaa wajjin arge. Yaa Waaqa koo, carraa gaarii waan naa kenniteef galatoom. Daldalaan kun sammuu isaa waan haaraaf banaa godhatee uffannaan haaraa kaa'ameefii arge. Uffannichi uffatee erga sirriitti ofii qopheessee booda gara iddoo qophiitti dhaqe. Ciree isaas fuduraalee fi muduraalee hamma isaaf gahu nyaatee ka'e. Warra manaa hin jirtanii? Keessumsiisni keessan baay'ee natti toleera. Ati immoo nama garaa laafessa. Deemuuf jedha nagaan naaf taa'e.
yeroo alatti bahu abaaboo babbareedaa arge. Abaaboo bareedduu kana mucaa koo ishee bareedduuf fuudheen deema. Gara biqiltuu hiixatee abaabicha kutate. Yeroo kutatus sagalee tokko dhagahee dudduuba isaa ilaale. Yeroo garagarus nama iji isaa diimaa ilkaan isaa dheeraa ilaalchaaf sodaachisaa kan ta'e fuuldura isaa dhaabbatee arge. Abaaboo kana akka kutattee fudhattu eenyu si eeyyame? Mana mootii keessatti keessummaa'uun kee gahaa miti yoo? Akkanatti amala kee ibsita? Sababa kanaaf har'a adabamuun kee dirqama. Waan isin naaf gootan sammuu kootii oli. Ani mootii na gargaare gaddisiisuu hin barbaadu. Mucaa koof abaaboo kana fudhachuu kootiin waan natti aartan jedhee hin yaanne dhiifama naaf godhaa. Intala koo, waan gaarii har'a akka ati fayyituuf qorsa wayii sii fidee jira. Gooftolii waan isiniif godhu yoo jiraate ani qophaa'aadha. Ijoolleen koo 3 isaanii na eegaa jiru. Ijoollee durbaa 3 qabdaa miti? Tokko ishee gara mana mootii kanaan naa fidi. Ani immoo yoo ishee naa fidde siin gassi dhiisa. Waadaa siif gala ishee tokko siif fiduuf murteesseen jira. Baay'ee gaarii. Ani farda koo isa aarifataa tokko siif kenna. Ji'a tokko keessatti intala kee farda koo naa deebisii fidi kottu. Yoo dhufuu barbaadde fedhii isheedhaan haa dhuftu. Ani seera dhibii dhaga'uun barbaadu. Yoo isheen ji'a kana booda dhufuu didde an dhufeensi barbaada. Amma bakka kana gadhiisii abaaboo kee muradhuu deemi. Innis lubbuu isaa du'arraa hambisuuf waliigaltee haa godhu malee mucaan isaa isheen tokko iddoo sana dhufuuf hin gammanne. Daldalaan kun waan baay'ee dadhabeef fardaan gara mana isaatti deeme. Yeroo mana isaa gahu ijoollonni gara isaatti fiigan. Abbaa koo kennaa koo naa kenni. Abbaa, meetii kennaan koo. Abbaa, akkam jirta? Waan dadhabde fakkaata. Waan ati naa fidi jette sii fideen jira, garuu gatii itti baase amanuu hin dandeessu. Waa'ee bidiruu fi waa'ee namicha sodaachisaa isaaniif hime. Kun dogoggora keeti. Maaliif akka abaaboo sii fidu gaafatte? Kennaa biraa otuu gaafatte wanti kun hundinuu hin uumamu. Wanti kun akka uumamu kan godhe ana waan ta'eef nan deema. Abbaa koof waadaa galeera. Bareedduu waan ta'uu hin malle kana hundaan natu fide miti. Kana gochuu kootiin gatii baasuu qabu hunda isaanan baasa. Isheen bareedduun murtii isheetiin abbaa ishee baay'ee gammachiiste. Gara manaa deemi, jiruu kees hin balleessin. Waan kana raawwachuuf nan jabaadha. Utuma haasa'aa jiranii dukkana ta'e hamma namoonni ajaa'ibsiifatanitti bosonni ifaan guutame. Baga nagaan dhufte jedhu fakkaata. Kun waan ajaa'ibsiisaadha. Isaan gara biqiltuu burtukaanaa yeroo gahan manni mootii ifaa guddaadhaan guutamee argan. Gara iddoo nyaata qophaa'aa yeroo gahan nyaata garaagaraa teessuma nyaataa irratti guutamee argan. Karaa dheeraa waan dhufaniif isaan nyaata isaanii nyaachuu jalqaban. Otoo nyaata nyaachaa jiranii sagalee sodaachisaa tokko gara isaanii yeroo dhufu dhagahan. Akkam oolte bareeddu. Gooftolii isin akkam? Tolee, amma fedhii keetiin dhufte. Eeyyee. Abbaan kee yoo si dhiisee deemellee ati harma taa'uuf fedhii qabda. Eeyyee. Farda kee yaabbadhu. Ammallee fardi dhibii warqee baatee balbal duratti si eegaa siif ijoollee kee warra manatti hafaniif ta'a. Bareedduu koo, nagaa naaf ta'i. Yeroo baay'een akkas yaaduun beeka. Abbaa koo sin yaada. Fardoonni gulufanii ija isaanii irraa sokkan.
ba'i. Boqodhu. Nagaan buli. Halkan gaarii. Isheenis yeroo balbala kutichaa bantu waan midhaagaa fi siree bareedaa argatte. Hirribnis dafee ishee fudhate. Ganama yeroo kaatu kutaa uffataa keessatti waan ishee barbaachisu guutee argite. Laaqanni ishees qophaa'eefii ture. Erga nyaattees booda soofaa irratti teessee ofii ishee bashannansiisaa turte. Namni sodaachisu kun mana hidhaa akkasii na kaa'uu barbaadamu akkamiin sokkee deemuu danda'a? Waan kana deddeebitee yaaduu isheetiin hirribni ishee fudhatee sokke. Yeroo galgalaa'us namichi sodaachisu yeroo gara ishee dhufu sagalee isaa dhageesse. Akkam oolte bareeddu. Akkam oolte. Bareeddu na jaallattaa? Natti heerumuu barbaaddaa? Haa? Tole yookiin hin ta'u jedhi sodaa tokko malee. Hin ta'u. Edda fedhii kee hin taane nagaan buli bareeddu. Nagaan buli. Isheenis halkan gaarii jetteen. Yeroo hunda namichi sodaachisu kun dhufaa erga irbaata nyaatee booda nagaan buli jechuun dura gaafii ishee gaafata. Bareedduu ko yoo natti heerumte hoo? Isheenis yeroo deebii deebistuuf hin ta'u. baay'ee itti aaree ishee dhiisee sokke. Isheen bareedduun nama sodaachisaa sodaachuu dhiistee yeroo hundumaa gaarummaa isaa qofa waan argiteef isheen bareedduuf mana mootii keessa jiraachuun ishee baay'ee itti tole ture. Yeroo baay'ees iddoo abaaboo jiruu fi bakka bishaan jirutti bashannanti. Nama sodaachisu yeroo baay'ee isheef muuziqaa taphachuu fi haasa'uudhaan yeroo isaanii dabarsu. Wanti hundinuu yeroo dheeraaf akkasitti itti fuufe hamma abbaa ishee fi obboloota ishee yaadutti wantootni akkuma duriitti fuufe. Akka baay'ee itti aarte waan argeef bineensi gaafii gaafateen. Rakkoo maaliif si quunname bareedduu ko? Baay'ee nama cinqamte fakkaata. Abbaa koo baay'een yaade. Eeyyama torbaan tokko naaf kenni ilaaleen dhufa. Maaloo anaaf naa eeyyame. Bareeddu, sababa na jibbituuf mini kan na jalaa baqachuu feetu. Miti, ani jibba kee hin qabu. Garuu yeroo muraasaaf dhiisee deemuu kootiin dhiifama. Waan ati naan jette cufa takkaasi duduu hin danda'u. Lubbuu koo agarduutti jaalladha. Yoo ati deebitee hin dhuftu ta'e si jalaan du'a bareedduu ko. Wanti kun akka ta'u hin barbaadu. Ati anaaf nama gaariidha. Farda yaabbachuus hin barbaachisu. Qubeelaa kana duwwaa fudhadhu. Irra ciisi nagaan bakka farfaaddee bakka abbaa kee ogeessu kaatee isa garta. Dhugaa? Baay'ee galatoomi. Yoo deebitee dhufuu barbaaddu qubeelaa kana quba keerraa baasi. Sana booda bakka baateet deebitee dhuftaa. Nagaan bulii bareedduu koo baay'een si yaada. Galatoomi harkan gaarii siif haa ta'u. Waadaa kee yaadadhu. Eeyyee. Bineensi yeroo achii sokku isheen rafuuf ariifattee guyyaa lama booda ofii ishee mana siree abbaa isheetti of argite. Dhufaatii ajaa'ibsiisaa isheetiin obbolaan ishee fi abbaan ishee boo'uu fi kolfuu jalqaban. Bareedduu koo, waa'ee kee baay'een yaadaa ture. Baga nagaan dhufte. Anis yaadeen jira abbaa koo. Waa'ee gaarummaa isaa deddeebitee ibsiteef innis erga ture booda deebii ishee deebiseef. Mucaa koo, waa'ee bineensa kanaa yeroo natti himtu baay'ee si jaalata. Kanaaf atis jaalala dhugaatiin kunuunsuu qabda. Bifni isaa hin bareedu malee gatii isaaf badhaasa kennamuuf qaba.
Isheenis yeroo deebi'uu ishee irraanfattee abjuu isheetiin bineensichi yeroo lafatti kufee du'u argite. Waaqa koo! Isheen baay'ee rifattee daftee galgala sana abbaa ishee fi obboleeyyan ishee nagaa dhaamte. Qubee harka ishee baastee rafte. Guyyaa itti aanuuf ofii ishee mana bineensaatti of argite. Iddoo inni du'etti fiigichaan deemtee yeroo geessus inni socho'uu hin danda'u ture. Du'ee jira jechuudha. Kun abbaa kooti. Maal gochuun qaba? Kun balleessaa kooti. Yeroo itti siqtee ilaaltu hafuurri isaa akka deebi'uuf ilaalte. Bishaan fudhattee fuula isaatti naquu jalqabde. Suuta suutaan ofi baruu jalqabe. Ani akkasi jaalladhu hin beeku ture. Lubbuu kee deebisuuf waan turteef baay'een gaddi. Waan si jalaa ture natti fakkaate. Nama akka koo fokkataa kana dhugaadhaan jaallachuu dandeettaa? Eeyyee, gara laafessi keef gaarummaan kee wanta hunda irraa naaf caale. Bareedduu, natti heerumtaa? Eeyyee, nan raawwadha. Gaara gubbaa fi gaara gadii jechuun nama mootii bareedaa ta'e fuuldura ishee dhaabbatee argite. Waaqa koo! Ani yeroo baay'ee waa'ee mootii bareedaa abjuun arga ture. Bareedduu koo, minyooftuu koo, baay'een si galateeffadha. Abaarsa cimaa kana jalaa waan na baafteef. Yeroo ani lola irratti qaallittii sana ajjeese isheen na abaartee turte. Lola irratti ni ishee ajjeese. Ati garuu jaalalaan abaarsa cabsite. Waan ta'aa jiru amanuu hin dandeenye. Abjuu keessa jiraa? Bineensichi suuta jedhee qunxuuxe. Kun abjuu miti. Mootii dhugaa ati kan kooti jaalallee koo jaallatamaa. Amma yeroo gubuun hin barbaachisu. Gara maatii keetii deemnee waa'ee cidha keenya haa mari'annu. Akkas gootee guyyaan gaa'ela isaanii baay'ee bareedaa fi guddaa ture. Dhuma irratti gaarummaan isaa hundaa caalee moo'ee argame. Baay'ee fuula bareedaa ta'e. Baay'ee lapheen ishii gaarii ta'e. Baay'ee kan mijoofte kan namaaf taatu.